Yaa nama haqa namaa nyaatu. Yaa nama hayxi namaa homa takka isatti hin fakkaanne. Yaa nama hayxi Rabbii homa takka isatti hin fakkaanne. Yaa nama rahima kee homa takka sitti hin fakkaanne rahimni kee. Guyyaa qiyaamaa Rabbii keetii maal deebisuu hedda yawma yajma'u Allahu al-awwaliina wal-aakhiriina fi sa'iidin waahid. Guyyaa Rabbi ilma namaa kana dachii takkatti walitti qabe. Ooydaa mahsharitti walitti qabe. Guyyaa xiqqaa fi guddaanillee dhiiraa dubartiin qullaa dhaabatu san Rabbii keetii maal deebisuu hedda. Wallaahi wanni keellaa akka keellaa ati hin dabarre gaafa si dhooggu amaanaa fi rahima tahuu beeki. Rasuula keennatu salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi waan jedhan. Waan guyyaa qiyaamaa sanirraa dubbatanii ilmi namaa kuni cinqamee waan tahu dhabee aduun itti gadi dhiyaattee fuuraan isaan fudhatee eennumatu Rabbiin bira dhaqee manguddummaa nuu dhaabatee dachima tanarraa akka deemnu akkuma dachii oydaa mahshar ta aduun nu fixxe tanarraa akka deemnu eennumatu manguddummaa nuu dhaabata jedhanii Nabiyyallaahi Aadamitti dhaqan. Nabiyyallaahi Aadam wallaahi ani fuulduree Rabbii dhaabachuu hin dandahu jedha. Wahal akhrajakum min aljannati illaa khaxii'atu abiikum. Namnummaan awwala jannataa isin baasee dogongora an dalage. Yakka an hojjadhe an har'a fuulduree Rabbii dhaabachuu hin dandahu Rabbi dallansuu ajaa'ibaa dallaneetiin hin jira. Ghadiba ghadaban lam yaghdab mithlahu abada. Dallansuu ajaa'ibaa. Ta dallansuu akkanaa takkaa hin dallanin Rabbi har'a dallanee jira. Ani fuulduree Rabbii dhaabadhee manguddummaa isin hin dhaabadhu narraa deemaa jira. Jedhaan. Nabiyyallaahi Ibraahimitti dhaqan. Nabiyyallaahi Muusatti dhaqan. Nabiyyallaahi Ciisatti dhaqan. Ambiyoonni kakkabajamtuun Rabbi bira sadarkaa qabdu guutuun isii fuulduree Rabbii dhaabanneetiin homa takka dubbachuu hin dandeenyu jedhan. Achii nabiyyii keenya salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi nabi Muhammaditti dhaqanii nabi Muhammadiin Rabbi hayyama godheefi arshiin jalatti sujuuda godhanii Rabbi nabi Muhammadiin yaa Muhammad irfac ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa' waan feete na gaafadhu waan feete na kadhadhu manguddummaa feete dhaabadhu jedhee Rabbi hayyama godheefi wayta kana rasuulli keenya salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi eega hayyamni isaanii godhame fatursalu al-amaanatu warrahim asiif deemaan amaanaan ati har'a nyaatte rahimni ati har'a xiqqeessitee fira kee quba hin qabne rahimni illee wanni rahima jedhamu tuni gaafas Rabbi zaata itti godhee, amaanaa wanni jedhamu tuni addatti zaata godhattee, wayta ilmi namaa siraaxirra dabru, siraaxiin gubbarra dhaabatti. والرسول صلوات ربي وسلامه عليه قائم على الصراط فيقول يا رب سلم يا رب سلم يا رب سلم يا رب أمتك يا نجاباس يا رب أمتك يا نجاباس يا رب أمتك يا نجاباس إلى الرسول صلوات ربي وسلامه عليه أمانان أكيد أبت يا رب نما نمت أنفاتي متأنس Nama na kute yaa Rabbi kuti jetti. Wayta kana baniin Aadam kuni tajrii bihim a'maaluhum. Wallaahi wanni gaafas siin deema. Wanni gaafas masakee siin deema dalagaa ati har'a addunyaa kanarratti dalayde. Khayrii illee yoo taate, sharrii illee yoo taate, homa ati har'a hojjatetu gaafas ammootuu siin dabra. Ilmi namaa kuni jedhan gariin isaa wayta siraaxirra darbu kalbarqi jedhan Rasuulli akka hangaasuutti akka hangaasuu wayta roobaa sanitti akka libsuu ijaatti ammootuu siraaxirra dabra Allahu akbar. Gariin isaa thumma kamarri riixi akka ammootuu bubbeetti irra dabra gariin namaa siraaxirra gariin akka allaattiitti irra dabra gariin akka farda ammootuu akkaan gulufuutti irra dabra gariin akka nama qajeelatti fiiginsa dandahuutti irra dabra. San booda dhufa ka akka kiyyaaf keetii suni. ثم يجيء بالرجل لا يستطيع المشي إلا زحفا shunquuqqii malee homa takka deemuu hin dandayu. Ka har'a bara addunyaa kanarratti qabaan dadhabde gadi na dhiisaa jedhan. Ka badii namaa malee badii ufii hin agarre. Ka dogongora namaa malee dogongora ufii hin agarre. Ka guddinna ufii malee guddinna namaa hin agarre. Ka namaa waa jechuu malee namni maal naan jedha jedhee waan takka hin laalle. Ka haqa Rabbiitii fi haqa namaallee hin eegganne. Ka akkanaa kanatu dhufa. Ka addunyaa kanarratti goota. Ka akhiratti salphataadha. Shunquuqataa dhufa jedhan ammootu siraaxirra. Siraaxii kana gubbarra hookkotu jiran jedhan Rasuulli keenya salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi. Kalaaliib hookkoo ajaa'iba famakduushun naajin. Hookkoon kun nama garii akkanatti qabeetumaan foon isaa kana kutee akkasitti irra tara gariin siraaxirra. Wa mukardasun finnaar nama garii fuudhee ibidda jahannamitti darba. Gaafa kana Rasuulli waal jedhan walladhii nafsu Abii Hureyrata biyadii. Rabbii lubbuun Abaa Hureyraa harka isaa jirtutti kakadhe inna qa'ra jahannama la sab'uuna khariifa. Ibiddi jahannam fageenni isii gadi waggaa 70 deemsiftii jedhan. Gaafana atiin haqa namaa har'a nyaattu. Atiin hayxi namaa homa takka sitti hin fakkaanne har'a gaafas waan deebiftuu fi akkaataa siraaxirra itti dabartu qopheeffadhu. Keellaa gubbarra dhaabatee namni gaafas si eegu haqa namaati, amaanaadha. Rahimatu si eega. Osoo sun hin dhufne haqa namaa har'uma ofirraa galchi. Osoo sun hin dhufne rahima kee toohadhu. Fira kee toohadhu. Dhaqii salaama itti qara'i. Ziyaari. Yoo dandeette waa godhiif. Nama firaa miti haadhaa abbaa ufii quba hin qabnetu jira. Wallaahi nama osoo inni qabu haadhaa abbaan har'a biratti rakkattu jira. Bor rakkatuuf deemta. Bor cinqamuuf deemta. Har'uma.